Mee waama akkana kaa waan ishiin jettu ilaalla. Yee haadha balaachoo. Abeet abbaa maal jettanii? Mee as koottu waan tokko sitti naan talatu. Eshi nan dhufa abbaa. Mee koottu kun akkanuma arraf jedhi arraf jedhi koottu mee akkas arraf jedhi. Ayii eshi mee haadha balaachoo too. Waan baay'ee irratti kun abbaan caalis natti dubbatanii innis kun abbaan balaachoos dubbatee maaluma baqa mee akkuma ta'etti walii galaa jiraadha. Isin jechuudha yaa abbaa caalii. Naan hubanne waan tokko isin. Ani nagaa jireenya koos waan hin taane keessattan dadhabsiisaa jira. Dadhabbii guddaan narra gahaa jira. Oggaa baay'een isa wajjin dadhabe. Inni jireenya koo jedhee erga hin xaarre, erga jireenya koo jedhee hin dadhabne, dubartii takkittiin mana keessatti dadhabdee ijoollee hamma odata walii gad ergaan. Ganama hirriibaa kaadheen ijoollee bakka ciisanitti rukuta. Galgala dhaqaa horii galchaadheen rukuta. Inni ofiisaatii bakka barbaade taa'ee tasnaannaa, bakka barbaade taa'ee maxaxxee dhumarra taa'a. Maalan isarraa fuudha jedheetan isa watti galaammaan ani hin barbaadu. Jireenyi kiyyas natti hafu, tidaarummaa isaas natti hafu. Moo haadha balaachootu dhuguma kuni garuu jireenyuma qabaattee jireenya yartuu tana wayya. Maal yoo jettee jireenyi diiguun nama dhibu ijaaruun garuu haadha balaachoo baay'ee nama dhiba. Kanaaf dhiisi mee atis innis rakkina akkana isa godhu kana haa himatu innis akka abbaa warraa tokkotti deebi'ee mana haa qabu ati waan hundumaa dhiisi. Uy abbaa caalii ani dhuguma isiniin jedha manuma sanitti galuu nan barbaachisu. Ijoollee ta'oo taate yoon barbaade fudhee tan ittiin kadhadhee jiraadha. Yoon afanii abbaa kiyyas jedhan itti hafan malee ani manuma san hin barbaadu. Ee haadha balaachoo bara kana kadhachuun nama dhibu yarattus jireenya amma ta'ee qabda. Ishiitti gugguufuu wayyamoo daandiirra teechee kadhachuu sii wayyamee maali waan talatu waan akkanaan hassaabiin dhiisi abbaa isinis akkana jettu rakkina koo hunda odoo isinitti himachaa ture akkaataa jireenya kiyyaa isinitti himadhe san hunda isinitti hime har'a akkana naan jettu isin dhugaadha waan talatu ani si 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 naa gale jechati jette garuu ammas taanan gali jechuun koo yoo inni of sirreechen jiraadha yoo jireenya koon jiraadha jedhee waan dhugaa jirtu natti hime in galtee jireenya kee jiraatta xaarrattee buluu si wayya daandirra baatee kadhachuun maaliif hoo jettee har'aati nama daa'ima qabu lama ilmoo qabu ilmoo kee gara gara bittinneechuun maal sii godhette yaa intala too abbaa dhiisaa ilmoon koo sunaa bittinnaan ani waan meeqan isarraa dhabe waan meeqa akka dhiirattan isa bulchaara anatu isa bulchaara akka dhiiratti inni sammuu isaas naanna'ee sammuu isaa fataa godhee ol deebi'e ana bu'aa maal qaba jettanii tabba maaloo yaa intala too mee dhiisi waan hundumtuu hin darba dhiisiti mee irratti dubbanna mee amma akkana goona mee abbaa balaachoo maalumatu akkana si godha ati jireenya kana nan dhiiseettamoo jireenyuma kanaan itti fufeettame ani yaa abbaayi ani akkuma ishiidha abbaa sini anaafis abbaadha abbaan garaagarummaa hin qabnu ani manatti alattoon ba'e namarraas kabaja qaba namnis na kabaja garuu gaafa manatti ol deebi'e dubbiidhaan na tuqu dhiiruma namaa dhugee gala dhiiruma namaatu warra du'aa deeme gibjaa gabbafamee gala kiyya kun liyyitti jedhamoo maaluma inni mee mee yaa ilma koo waan tokko siin jedhaani waan tokko hubadhu Nus akkuma kee dhiira. Hin gaabbafamna. Dhugaadha gaabbafamnee galla. Garuu yoo galte immoo sira siraata manatti godhachuu qabda. Alaa quufanii galanii ammanaa dabaddabuu, loluu, ciqciqii odoo hin taane alaa yoo galan manatti qabbanaa'uudha Oromoon qofoo mammaaku. Kanaaf Dhugda taanan galtee dadhabbii qabda taanan gara algaa keetii ilaaltee rafuu qabda. Ganama kaatee waan bade waan tole sanis dubbachuu qabda. Quufa saniin dubbachuu hin dandeessu. Quufa irratti dubbiin dubbiin ta'u sitti. Akkanas siin jedha ilma. Haa ta'u ishee abbaa nan sirreeffadha. Ani bee jaaladhee miti dubbiin kiyyaa. Ishumatu alaa hoggaan dhufu. Kunoo dhufe immoo dhugee kunoo akkas ta'e immoo jetti. Dhiirri namaa akkanumatti kabaja qaba. Dhaba. Yaa ilma koo dubartiin waanuma qabdu kun keebichaa seen garuu immoo dubartii san irratti situ yaadeetti buluu qaba. Eeyyeen ooshiin jettu sanati akkuma nama dhageenya algaa kee irratti kufi. Maaltu dubbiitti si kuffise? Har'a kun dubbiin sun dubbii irratti dabalee jireenya diiguu ta'a. Ijoollee keerree saqaayya'uu ta'a. Sii galee ishee abbaa ani rakkoon qabu na sirreeffadha. Yaa intala tootis mana keetti deebi'i. Nagaan jiraadhaa. Kanaan boodoonnis waan akkanaatti nan deebi'a jedhe gorfadhu. Yoo si dide omittuu homaa godhuu hin dandeenyu nuyi. Abbaa ani dhuguma siniin jedha. Dhuguma siniin jedha. Galiitiin koo kun natti hin tolle. Galiitiin koo kun natti hin tolle. Nan quufee nan quufee as nagee as nagee hojii isaa as nagee jira. Salacheet irra darbee as nagee. Maali? Ana dhiisii ijoolleen tiyyaa ganama siqiqii galgala siqiqii ta'an. Ciqciqiin keenya daangaa dhabe sirumaa abbaa. Dhiisii yaa intala too. Ijoollee biratti waliin caqacaqinaa. Ijoollee ofii keessanii cinqatii galtanii daamarree cinqatii galchitu. Kanaaf hundumaa dhiisiti yaa intala too. Atis mana keetti deebi'i. Ijoolleen teetuu saqqaqan. Micoonuu kunoo hin boochachaa jiru. Micoon tees maa boochi mucaan kees maa rakkata. Kanaaf ijoollee tee walitti qabadhu jireenya tee qabadhuuti rakkina jiruun immoo anis abbaan kee abbaan caalitis jira kunoo. Ee dhugaa jetta yaa abbaa Haayiluu. Dhuguuma jettan. Akkuma jettani Waaqayyo akkanumatti dhugaa isin haa dubbisu. Waan dhugaa haasoftan jireenya keessa taanii jireenya keessatti wal loluu wayya. Yoon jedhu akkana wal loli dubbii odoo hin taane jireenya lafa'uu wayya. Bara kana nama tokko dhiisati nama lamayyuu taamee jireenyi dadhabamee jira. Kanaaf nagaan atis mana keetti ol deebitee ijoollee tee mataa walitti qabadhu jireenya tee akka duriitti guggufi. Innis immoo yoo kaamittuu namni kaa namni baadiyyaa kun akkanuma dhugaatiin dhiisu. Yoo innis ala ba'es waa qammasee ogalee dubbii dhiisee yoo dadhabbii isaa arge gara algaa isaatti hakuuf akkuma abbee jedheyyuu. Kanaaf abbaan Haayiluu dhugaa dubbata Waaqayyo dhugaa isaa naa dubbisu. Tolee nuu jedhi kaa waan tolee siif isaa jedhu. Ani dhuguma siniin jedha. Haaluma jireenya natti ulfeechitan. Wannuma tolee siniin jedhu hin qabu hin barbaadu. Yaa intala too jaarsi biyyaa ulfina qaba. Jaarsi biyyaa kabaja qaba. Kanaaf tolee jedhi kaa. Oomittuu tana siniin jedhee nan gala. Lammata inni natti deebinaan yaa abbaa koo anis qe'ee kee kanatti as hin deebi'u. Qaama kanatti as hin deebi'u. Achumaanan illim jedha malee qe'ee kanatti as hin deebi'u. Eeni illimis hin jedhin. Waan jiru isirreechina. Tolee Waaqayyo siif haa akkaati tolee nuu jette. Mana keetti gali. Nagaan galettee gaa nama gammadu immoo si haa godhu.